Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa tajaajila sabaa madda beekumsaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa barsiisaa seenaadha seenaa sabasaa baganuu dhuftee hedduudha gammannee sisimanna ol kaanii gammannee. Si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda kee gadhaabne si kunuunfanna hidda. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya kabajamtoota hordoftootatii fi amantii Islaamaatii fi seenaa Oromoodha. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin, arraas dandeettii Rabbiitiin barnoota fayyaa katti fufaa jirru qabannee dhihaanne. Barnoonni keenya ka fayyaadha. Arra kutaa 88ti. Kutaa 88 irra jirra. Kuni kutaan 88 kunis muka urgaawaa tokko ka biyya keenya keessatti is beekamaa, alama keessatti is beekamaadha. Muka urgaawaa bareedaa adii tokko, biqiltuu gartee obboleettii Rahanaa takka isinii ibsuu jiran arraan tana, dhukkuba meeqaan akkatti fi wallaantan, akkatti namaanis yaaltan, qabeenya guddaa jechuu beeytanii akka dhaabdanis waan fayyaa namaatiif akkaan bu'aa qabu jechuu beeytanii, akka namootuu kan qabnelleen iddoo teessan keessa dhaabbattaniif. Kuni maali yoo jenne, zaata siidhaa mee isin agarsiifnaa, waan isin taate mee nu himaa, zaata isiidhaa isin agarsiifnu. Mee maal jettaniin, biyya keessatti mayraa adii kana inni hedduu urgaawaa. Mee maal jettaniini? Dura gartee egaa waliin laallee kun akkanatti itti bobbahu jiraanna. Mee namni maqaa siidhaa beekan beeytan waan kana jala nu barreessa, biqiltuu bareedduu tana. Jalatti nu barreessa, warri maaf yeroodhaaf irra jirtan, daawwataa jirtan. Maali adii kana laa kun biqiltuu adii tanarraa dubbachuu jiraannarra. Bu'aa isin qabdu kanuma mana jalaa qabdan katti fayyadamaadhaan jirre, bu'aa yookiin faayidaa gabaabduu taatu malee. Kunoo yoon hin xiqqeesse biqiltuu tana, bu'aa isin qabdu akka dimshaashatti illee haa taatu, 19 waan isin wal'aanturraa, dhukkuba adda addaa gurguddaa wanni kun wal'aanurraa waa 19 halkan danaa kanatti isiniif himna insha Allahu ta'ala. Mee warri jiran nu barreessin ni jira, maqaa isiidha. Jira warri barreesse. Waan jajjaban nu barreesse. Oh, maashaallah, maashaallah. Aywa, barreessitan warreen barreessitan kunoo ka namni isii beekee warasaa kayyoo jee barreesse jechuudha. Warasaa kayyoo jee barreesse maqaa isiidhaa beeka. Arasaa kayyoo irraa dubbachuu teenya turuu himtanii mire. Akka kana barnoonni keenya kaarraan tan akkuma isinuu gartan kana muka tokko akka afaan Arabatti maqaa hedduulleedhaan yaamanii nammaam ka jedhamu, nammaam gariin nama Buciitaraanii fi Cubeytaraan, Qaysoom, Sheeh, waan gartee addaatuu fi kana hundaa walitti fidanii muka adii ka gartee gaa kitaaban fayyaa keessa jirutti takka yaamina namni biyya biyyaa yaamuun keessatti gariin nama Qaysoom ka jedhan, takkaa'uu Buciitaraan, takkaa Cubeytaraan ka jedhanis kana beekan. Nuti Buciitaraan dhiirii jennee qaraane, Sheeh hadaa adii jennee, kun immoo nammaam saakayyoo jechuma. Saakayyoo, saakayyoo, saakayyoo. Ara saakayyoo, saakayyoo urgeeffadhaa. Gaafa rahanaa obboleettii rahanaati kaa'ee biyya teenya keessatti kifoo yookiin rahana kajaamu saniin namni naannoo tokko dhaabbata, akkuma xalataam afaan Arabatti sazaab jedhanis iddoo ofii keessa dhaabbatutti saakayyoos dhaabbatanii gurra faa jala kaa'atanii mataa faa katti suuqqatanii urgooytuu tan akkasi keessa faa keessa kaa'atanii deeman, akkuma rahanaatti hedduu kaan urgooyti. Kanaafuu isiin afaan Arabatti beekamtuun nammaam jedhamti. Horii Buciitaraan takka Qaysuum yookiin Shixijee egaa walitti fakkeessee dubbatu ni jira. Nammaam afaan Arabatti. Afaan Oromootti saakayyoo jechuun beekna. Saakayyoo isii urgooytu adii sana. Kana har'a saakayyoo irraa dubbachuu jiraanna. Maaluma akkana bareechee urgaasiidhaa warruma beeku beekaa. Nammaam wanni jedhaniiniif silaa walitti jiraa jechuudha bar afaan Arabatti nammaam moggoo jedhan. Namima nama walitti diruudhaa miti ree, nama dubbii nama jidduun deemu. Isiin maqaan siidhaa nammaam jedhaniin maaliif sila waa walitti dirtuu jechuudha, sila akkasii miti. Nammaam wanni jedhaniiniif summiya bidaalika lisuxuuhi raa'ihatii fayanimmu alaa haamilihi jedhan. Nama baadhatee deemu, nama kiishaa qabu, nama isii harkaa qabu, shurukkaan siitu nama beeksifti. Tanaafi akka nama namatti himee yookiin nama nama faradee akkasitti fakkaatti urgaa siirraahi. Kanaaf gartee nammaam afaan Arabaa keessatti jedhaniini kunoo saakayyoo, saakayyoo, saakayyoo isinii galu. Maqaan isiidhaan maasiis seysam baram, seysam baramiis ni jedhaniini, akka Daawwit baanu seysam baramiis ni jedhaniini. Maqaan siidhaa immoo nammaami. Wahuwa kan naanaa, isiin mukuma akka naanaati, biqiltuma akka naanaati. Laakin ashaddu bayaadan, hedduu kaan adiidha malee. Saakayyoon adii tana kuno. Waraquhu wawaraquhu kasadaabi jedha. Baalli sii kuma xalataami. Dhuguma akkuma yaani xeenaddaami beeytaniis xalataam jennuun sani. Wanni wal dhabuun isiin akkaan adiidha malee. Minhu mustanbatun wa naabitun jedha. Isiin tayfiin mayrituun ni jirti, isa namni dhaabuus ni jirti jecha. Saakayyoo akka jirutti gartee irra guddaa namaa dhaabbata. Hadaa adii jedhanii takka sheeh jedhanii saakayyoo kana wal fakkaatu ka ifiin mayruus numa jira. Isiin saakayyoon hedduu namumaatu dhaabbata, iddoo fi faa keessa akkasitti dhaabbatan, mana duuba faa akkasitti gartee biitti dhaabbatti jechuudha. Kanaafuu har'a saakayyoo irra dubbachuu jiraanna kana. ويزرع في ماء الشتاء جوان بوننتين كيسن دابن جبوناس نمني بشان دابتون بشان دابته جل غورون متاتي. ويعدم جدا بالسقي وبعر المعز يا داود وقو بشان جل غورني بشان بشان اوباسن وني تكلن نمو قدتيغا هربوري فا جل غورني اكن قدتي دستي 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 اكسما طلطامي في يعني نانا يعني وني اددا هندو غوان جلا مغرس جلت غدان اكسما قدتا كان قدنا براتي متي. وله بذر كالريحان جفريسي لين كيفودا والما فكات جري درانو غرتي غاوان بكتا كان ابام وان urgaa'u tokko jechu cuftinu urgoodha. Kanaafuu wanni urgoo jedhanii waa takka qofaa miti wanni urgaa'u hedduu urgooyti tuniisi firiin siidha akka reehaanaati ja saakayyoo. Lakinnahu asfaru citriyyun qawiyyu raa'ihaa ammoo firii daalatti xixiqqaa qabdii hedduu urgooyti hedduu urgaan siidha jabduudha nama dhoyti jechuudha hedduu urgooyti saakayyoon hedduu urgooyti. Kanaafuu har'a guyyaan guyyaa saakayyooti. Guyyaa gartee gaa guyyaa muka bareedaa akkaan urgaa'u kana barnoota isaa akka gaaritti barachuu qabnu. Dhiiroo saakayyoon waan qabbanaa'u tokko moo muka waa qabbaneessu moo muka yaani waa oowwisu ka waa goggoysu moo ka waa jiisu. Saakayyoon muka oowwan sadarkaa lamadaatti jiru. Goggogina yoo taates sadarkaa duraa yookiin darajaa duraatti ka jiru jecha. Haarroon fi aakhiri thaaniyaa yaabisuun fi aakhiri lulaa akkana jechuun mukni kuni muka oowwu tokko sadarkaa lamarra daarraa dhumarra ka jiru jechuun oowwa keessa sadi seenuu deema jechuudha. Akkana jechuun muka oowwisaa jabaate sadiin booda sadarkaa takka qofa afuraffaa qofa hafe wanni tokko oowwaan akkaan yoo jedhan muka akkaan oowwaate hogguu jedhan darajaa afuraffaadhaa jedhaniiti daruuf tokkoffaa lammaffaa sadaffaa afuraffaa jedhanii jira. Kanaafuu muka oowwuu ka gartee sadarkaa sadaffaadhaa seenuuti jiru jecha oowwaan jaba. Goggogina yoo taate immoo irra dilas akkasii darajaa duraatti jira. Saakayyoon kunoo muka oowwuu muka wahiis goggoysu jecha. Maaliif waan oowwuu fi waan qabbanaa'u waan waa jiisu waan waa goggoysu maaliif addaan baran waan cufa ogguu wallaanan faallasaatitti godhan jechuudha. Waan jiinirra kute waan goggoysutti godhan waan goggognirra kute waan jiisutti godhan barnoota fayyaa keessatti akka kana. Wadawaa'u kulli shay'in bididdihi jedhan wanni cuftinuu gartee faallasaatiin wallaanani. Kanaafuu har'a guyyaan gartee guyyaa saakayyoo rahana duraan irraa dubbanne kifoosanii guyyaan guyyaa saakayyoo gartee bu'aa siidhaa bartan yoo xiqqeessine barnoota fayyaa kana keessatti dhukkuba 9 gurguddaa kana kan ittiin namniif wallaanu amma garuma gartee fayyaa isiitti waan isin fayyadduutti waan isin wallaantutti haaseennu. Annamaamu sadarkaa duraatti yuziilu sudaa'a. Saakayyoon waan dhukkubbii mataa namarraa kuchiisu tokko jecha. Maaliif akka shaayii dhuganii bishaan danfisaniituma bishaan danfaa keessa xiqqishuma fuudhanii quba sadiin taatus jechuudha. Waa xiqqishuma akkanumatti fal'aana bunaa taatus keessa kaa'atan takkaa caccabsanii xiqqishuma keessa buufatan. La yoo duraan sun miidhaaf teesse. Kunoo dhukkubbii mataa namarraa kuchiifti mataa na dhukkuba xiqqishuma shaayii bishaan danfisaatu bishaan danfaa keessa xiqqisha saakayyoo buusaa fi hanga fal'aana bunaa xiqqishee tokko. Giraama 3 fi giraama 4 giraama 5 yoon gooteef kunoo gama dhumaatti gaa himuufuu jiraannaa hangam takkaan dhuganiisi. Kanaafuu haala kana jechuu isiin kunoo dhukkubbii mataadhaa akkuma shaayitti dhugi waan dhukkubbii mataa namarraa kuchiisu jecha. Kana yoo dibanillee ni fayyaddi gubbaarraa immoo inni gariin gartee gaa yoo gartee kadhanfooraatii fi kana fa'aa gubbuma tanaan cafaqanii dibanis mukuma fayyadu jecha gaaf garii walii gara dhiisanii. Immaa saakayyoon maaliif dawaadha yoo jenne annammaamu yuziilu albalgama ammas saakayyoo wani dawaatiif nama gartee hadhoytuun balgama jedhanii aah jechaa ooluu kan cufti afaan guutaa ooltu kalaagaa tanarraa wahumaan nan buqqaane jiru wahumaa achi na taa'a fakkaatti jedha. Ganama fa'aa ogguu lafaa keenin ani firraa hin tufa yoo jee harkisee firraa kamuru waan jabduuf keessa harkisee kabaasu kuni kanaafuu gartee egaa kunoo saakayyoon akkuma shaayiitti dhugi ganamoo fal'aana bunaa xiqqaa tokko fal'aanuma bunaa xiqqishee tokko bishaan danfisiiti itti dhugi jecha. Saakayyoon waan akhiisan cufa gartee namarra kutusan namarra kuchiisu tokko hubachuu qabna kana bu'aan isin qabdu kakkanaati. Lakkoofsa sadaffaadhaatti annamaamu yuziilu awjaa'a sadri sharban ammas maaliif dawaadha yoo jenne saakayyoon Rakkina qomaa nama himatu nama gartee qomuma tanaati dhukkubni kiyya oluma tana jee gartee gaa qomuma tanaan na dhukkuba jiru. Meeshaanis guddaan oluma tana jira. Kanaafuu waan olii tana namni awjaa'a sadri awjaa'a jamu waja'in jedhan afaan arabaa waan hedduu jechu dhukkuba hedduu olii tana jiruuf dawaadha. Eegalee edaan hedduudha ji'u awjaa'ini hedduudha. Nama afaan arabaa beeku biratti yookiin ahwi beeku biratti hedduu jechuudha. Awjaa'a sadri jedhan wahuma dhukkuba jedhamu cufa. Hedduun sadii hedduu kamii amma nahwi nutti hin dubbatin jedha. Yamma taksiir nama dhibaa gallaalii galii firraa namaa wajjin lallaalii jechaan turre nuti biyya teenya keessatti. Akkasaniiti kana ka beeku beekee kan waan hubanne. Hedduu dhukkuba harma keessa jiru cufaaf dawaadha jechuudha. Sii galee kunoo akkuma shaahiitti xiqqishumatti dhugi feetu jiituu dhugdi feetu yaani goggoyduu goggoyfattee dhugda kana inni afuraffaadha. Saakayyoon maaliif dawaadha yoo jenne lakkoofsa afuraffaadhatti. Annamaamu yuziilu awjaa'a almacidati sharban rakkina congaarraadha yookiin qochumaadha garaachuma jiisu fa'a. Afaan keenteen firraa dhiisi. Rakkina nama gartee garaacha himatu yookiin qochumaan isaa rakkina qabdu. Waa meeqa gaa asirraa ka dhufu? Gastric jedhanii ka gartee gaa yaani hurqatul macidaa jedhanii qochumaa kana gubata jedhan. Kana malee nama gartee gaa lolloocciin irraa deemaa ooltu waa hedduudha dhukkubni asirraa deemu. Kanaafuu rakkina qochumaadha. Itti haa dhugu laa xiqqishumatti haa dhugu. Bishaan danfadhu xiqqishuma akkasumatti itti dhugi. Kunoo rakkina garaachaatiif dawaadha. Inni shanaffaadha. النمام يزيل الرياح والانتفاخ شربا دواء ساخيوم مالف دواء yoo jenne qoricha maali yoo jenne nama bokoofni garaa isaa keessa guutuudha. Indaka intifaaqaat gaaziyyaa jedhanii namni gartee egaa garaan isaa amma gartee ka qurur jiru fi ka bokoofni garaa isaa keessa guutee hafuurri hoggayyuu isa dhibaa oolu. Kana keessumaa hukka daawwud baanu naam laa siyyamaa mashtadda min arriyaahi wannafkhi kuni kana bara waan akkaan mashtadda min arriyaahi kanaaf bokokaaf dawaadha nuti asitti laa siyyamaa jechuu qabna mashtadda min arriyaahi wannafkhi bokoka jabaa jechuu hafuura jabaa namni gartee gaa wahuma gartee bokoka kanarraa kuchiisuun dhabe jechaa oolu faaleyka binnammaami saakayyoo dhuguu qabdu. Godhadhu saakayyoodha dhugi. Saakayyoo teeta mana duubaa tanati yookiin namni gariin dhadhaa qofa keessa kaata akkuma marhanaatti ani akkasii waa keessa kaata warri dhugaan duraan dhuguu beeku mee asaa bahu eessa jira ofirraa eegarra guddaa namaa akkuma xuuxxoo teenyas dhuguu wallaallee dhiiga maarree nu gooti jennee muka mee kaata maarree jennee irraa eegganne laa ammaan booda eega abbaan Abdullah akkanatti isinii ibse kunoo عالج نفسك بما عندك teetuma ifollanati mana keessa taa'eeti jechumaa suudhi haa mucaan maarree yoo ta'a gara kanaana dhukkuba yaa la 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 qomoo tana himata saakayyoon hin jirtu la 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 manuma kee taa'i siree teetirra taa'i haa asuma gabbuufadhuuti jala kabarruu beekuus barreeffadhu kun qoma qabattaa hanguma kana kunoo saakayyoon dawaa bokokaati. Dawaa hafuura nama guuteeti keessumaa huquuluun faajanii yookiin dhukkuba marrimaanii ka gartee garaa namaa asiin ji'a mirgaa gama jalaa handhuura jalaa kanarraa ka'ee achi deemaa oolu. Marrimaani. Shamarran keenya afaan kanuma himataa oolan ka. Numaa nama dhalaa qofaa qabaafuu ta'an isaan. Dhiirtinis akkasumatti quuluun jedhanii olii gad deemaan ooltu biyya nama bakka meeqa. Kanaafuu kunoo hafuura namatti guddisa. Kana dawaa kanaati jechuun inni qoricha kanaati. Inni jahaffaadha. Annamaamu yanfacu liducfi ilkabidi sharban. Ammaas rakkina tiruudha. Laafina jechuun yoo rakkina tiruu qabda siin jedhan tanuma feete haa taatu odoo saakayyoo ta'e xiqqishuma xiqqishoo nu siitu. Laalla uma xiqqishoo san siiniin ta'etu si bira jirtii miti asuma. Xiqqishee bunaa yookiin qalasa shaayii ka kubbaayyaa shaayii jedhan san. Lakkoofsiituma xiqqishuma akkanumatti 3000 kana faadhaan itti darbadhu, danfisii usii dhugi. Suuta suutaan itti deemiiti fayyadamii. Kunoo kana asuma teenyee tiruudhaas wallaanu jira kaa. Lallaa yaa nama hin beeku. Inni saddeetayfaadha. Annammaamu yuziilu al-awraama xilaa'an. Saakayyoowwani dawaatiif nama iitti adda addaa gara adda addaa irraa qaama isaarra dhufte. Iita asiin na utaale, iitaa maariyyoo irraa na dhufe, gara adda addaatii nama iite himatu. Iitti ta maqaa qabdu ta bakka qabdu jira jenna. Ta maqaa hin qabne ta bakka hin qabne bakkayyumaan nama utaaltu jira. Awraa majhuula, iita maqaa hin beekne ta bakka tanaa dhuftee hin beekne huf bakka biraatiin usiituma saakayyoo ta'e cafaqi usii irra dibi. Kuni alaan dhullaan isa awraama beeka iita. Bakkuma adda dhullaa fi jinni iddaa beektaa uyyati. Asuma waan asumaan asiin holaan nabbe asiin maarree itti ba'e jedhani usiituma dibi. Xiqqishoo taatu sirraa jeefti, san ta'uu baattoo ni dhoofti jecha. Kunoo saakayyoon ni deemsifti, huyi ni deemsifti. Kun alaan akkana keessaa noo maarree si'ii tabe, maarriyyoo si'ii tabe garaa keessaa yoo siin janoo itti dhugi. Gubbaarraan ni diban, keessaan ni dhuganii, dawaa itaati akka walii galaatti. Kana inni saglaffaadha. Saakayyoon maaliif dawaadha yoo jenne, tanummaan ooyiruu teenya iddoo teenya keessa ciiftu suni maaliif dawaadha yoo jenne, annammaamu yanfa'u lisudadi al-ahshaa'i sharban. Nama meeshaan garaa kun keessi cuccufamee wanni nyaate hundi garaa keessa goggoydee isa garaan irraa bahuu diddee la karaan cuccufame. Ahshaa jechuun lissudad oggu jedhan tiruunis ni cufama qabdi. Tadhiif ilkabid jedhanii waan ni cuccufamti kana waan irraa kuchiisu. Ammaas ahshaa oggu jedhan meeshaa waliigalaa garaa kana keessa rakkinni adda addaatti dhufee cuccufaan dudduudee bakki adda addaa ta duraan silaa wanni keessa yaa'ee waa dalagu gaa rabbiin uumamaan keessa godhe hundi dalaydu kun yogguu cufame saakayyootti dhugi naga rabbii sii babbanaa jechuudha. Kunoo kana inni kurnaffaadha. Kunoo kanas katabaa gaa akka gaaritti. Yaa nama raammoon isa dadhabsiifte. Lowii garaa si jira, maariyyoo garaa si jira, muqurtii si jira, maariyyoo sanii garaa si jira. Minnii jedhanii takka gartee gaa yaani adaadii akkasitti dhiiga yaaftu ta walitti dhaabbattu san duudaa sharee xiyyaa jedhanii walitti dhaabbattee akka sabbataatti gaafa baatu faa isii wahuma raammoo jedhamu cufaa'u low jedhanii garaa namaa keessa hayyaat jedhanii hin jirtu. Ta beeleessitee nama kana ammuma nyaatee tichi deemee ma duru warra kuttee beelti garaa gartee raammoon garaa waan biraa gootee afachuu kan dandeenye dukkaana namaa faa seeneetiin akkanuma fuudhee qasham qasham godhee buskuta asuma bishaan gandaa fuudhee. Odoo silaa achii dhufanii wanti godhanilleedha. Keessuma dhaabbata gaa fiigeen kun silaa ni dhawanii. Asuma dhaabbatee nama si bira banatee wanti juukaa ittuma dhiiftu kaa booda isaa uumaaf ta'a. Meeqaatame akkana jedhu himu bara. Qasham qasham godheetuma dadhabee bar gaggabuu ga'e. Bishaanuma gandaa fuudhee itti dhugee booda isaa ba. Lalla. Reefuma nyaatee duruuni beela'e. Kanaafuu namni sa'aa walqixa guyyaa amma fakkiidhaaf toora sa'aa 6 achiin duratti namni sa'aa 12 keessatti gartee garaan isaan beelofne dhukkubaadha beekadha. Sa'aa 12 keessatti beelaan harkines sunis rakkina qaba. Qochomaa isaa dhukkubaaf irraa baasuu qaba. Sa'aa 12 kanaaf sa'aa 24 akkanumatti taa'uu jira miti garaan na guutu jeetu. Yoommoo hangana haga sa'aa 8 takkaa'uu ganama nyaatee walqixa guyyaa odoon hin geenye takkaa'uu sa'aa 8 9 kana kan geenye beelee huujuu raammoo garaa jira. Bishaaniin harka deemaa olaa oosu. Asumaa dhugee. Duuba waa meeqa wanni bolola nama gallakkisuu bakka bololaa keessa dubbannaa dhukkuba adda addaa jira. Kanaafuu annammaamu yukhriju diidaana sharban dawaa raammooti raammoo namarraa baafti saakayyoo mana keessan jala. Duraan dhaabuu baattu. La gaduma deemi, ooyiruu tee jala usiituma takkaa wahiin waa keessa gootee dhaabbattus saakayyoo biqila sii fuudhi. Oromoon silaa isa amma kaanuu, alhamdulillahi, biyya teenya guddisu jirraami. Kadawaati si bira dhaabi, akka kaan dachii kamanaan jaarrattan ka dachii bareechu san dhaabdutti. Kanaas yeroo gartee gaa biyya teenya ijaaru, yeroo biqila dhaabnu sanii miti. Asiin ka goggogarraa murteetuma ta'u achi keessaa. Kaan ammoo fuutee bakka san dhaabda. La asii galtu warra biyya teenya nyaatee nu nyaatee nu fixee dachii teenya goggoysee kutee sun kutee jarri akkas. Kanaafuu alhamdulillahi rabbil aalamiin. Kunoo saakayyoon maaliif dawaadha yoo jenne, dawaaraa ammoo gosuma feetee haa taatu, ganama garaa agabuu irratti namni raamoon baasa jechuu fedhu ganama garaa agabuu irra dhugee, dawaarraa immoo ganama garaa agabuu irratti dhugutti hajamaa. Ammaas dhuydeetuma ammatti hin nyaatin. Karaa immoodha gariin hakamani hanga sa'aa, yoo xiqqeessine sa'aa 3, yoo sanii achi sa'aa 6 wal qixa achii nutti hure kajoo jira. Haa raammoon si dhibde guyyaa tokko namni nima obsa kaa'e. Ammoo guddiftu sa'aa 6 hanga gartee ganamarraa hanga wal qixa guyyaatti itti teessee achi booda nyaatatti nyaachuu ni dandeessa jechuun kanatti isinuu gaggabdee akka kana. Kanaafuu kunoo dawaa raammoodhaati. Namni raammoon isaa dadhabsiiftee jirtu kunoo itti haa dhugu. Inni 11ffaadha. النمام يخرج ما مات من الأجنة جان. Wanni kun ammaas waan gartee garaa keessatti ilmoo duutee fi kana faallee ni baasaa. Amma gaafuma keessaniituma gaafa keessanii irraa baasaa jiranii. Kanaafuu maaltu barbaachisa? Wanni wahii baasa jaan tuni. لذا ينبغي لا ينبغي شربه للحامل. Wanni namni gartee ilmoo garaa qabu hin dhugina. Maaliif? Wanni kanaa ilmoo dhabaaf hin dhugina. Warri gartee egaa ilmoo garaa qabu yeroo san itti dhiisan jechuu dawaa akkana. Waan gubbaatti dalagadhu tatti dhuydu immoo itti dhiisi. Kanaafuu gartee egaa warreen garaa qaban dhuguun hin barbaachisu jecha. Kana. Inni 12ffaadha. النمام يدر الفضلات خصوصا الطمس شربا الطمس. Wanni kun waa baasu jecha, waa dhangalaasu kuma ilmoo baasu gartee gaa ani maaliif ilmoo ta duutee si baasaa, ta jirtuu sirraa eeggachuu qaba ilmi namaati itti dhugu waan akkanaa kana. Qumbiinis uuma baasu barka jarri keenya ani qumbii marrimaanii maarreera godhee ilmoo garaa qabaatus qumbii naa fidaa, qumbii naa fidaa. Hangatti dhuganillee hin beekanii giraamaan gara akkanumatti xiyaasaa oolan tuni eeggadha. Kana ammas يدر الفضلات lakkoofsa 12ffaadhaatti tirfii waan garaa namaa keessa jiru ni baasa jechuudha. Namarraa dhangalaasa jechuudha. Tirfiilee jechuun waan bubu'aa garaa keessatti hafe, kuma reefuun tana yaani meeshaa garaa keessaa hunda waan qulqulleessu jennu sanitti saakayyoon keessumaa huja attamsa lagoofaa yoo dhiiga hiddiidhaa warra irraa bahuu didee lallallalla, namni gartee dhiin isaanii hedduu rakkina gartee irraa bahuu didee hedduu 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 hedduu, warra kiniina nyaatee haa taatu, warra limee dirate haa taatu, warra sanii asmatitti dhufe haa taatu, booda ilmoo khalaas yaaleettanii gara boodaa dhufti beek. Duraan nama meeqaatamii akkanumatti tapha namuun dhiisuuti ilmoon nu qabata jee ilmoo irraa baqatee baqatee booda dawaa amata 1, amata 2, 3 nyaatee, takka loolaaf jedhanii waan biraa takka godhee, booda dhiigni isaanii dhabamee badee booda ilmoo barbaanna jaa. Kanaafuu warreen akkasi rakkatee amma ilmoon dhabamtee, dhiigni dhabamee takkaa dhufuun dhaabbatu, yoo dhufuu baate huunoo baatee meeqan dhufuu, rakkina meeqa keessa jiru saakayyoo. Saakayyoo adii tana gartanii tanuma usaatum keessumaa warri akka dhiiga yaani barbaadu gara dhuma baatii irratti dhuguu barbaachisa, gara dhuma baatii irratti, gara silaa dhiini isaanii gartee yeroo dhiini isaanii dhufuudha dhiyaatee akkasumatti takka majjirri agarsiisee kutuu dhibbarraa dhibba wal beekna, dhibbarraa dhibbatti hangam takka irraa rakkina kanarraa yaani olii gadi irraa nama olaanaa jira, rakkina qacallutti beeknu kana gara boodaatti. Maaliif jecha jenna, nama garii gartee egaa xiqqishuma maarree dharkee xiqqishuma maarree hin jiru, gara boodaatti la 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 la. Baatiin hogguu gartee jiini gartee dhumaa ka'ee gara boodaatti aadaan siidhaa silaa dhuftu. Hoggiisan dawaatti dhuguun guyyaa 25 achi faarraa kaasee, tooruma 20 irraa kaasee namni yoo dhuge, dhiiga isaanii ka gartee silaa dhufuu dhabee kutu kan hunda wal qabataa. Ka gartee dhufuu didu san itti deeme, baatee tan dhufuu baatu gaafa kaan dhuge waan dhiiga namarraa dhangalaasu. يدر الفضلات خصوصا التبطي, keessumaa hulaquu, keessumaa huturisan waan akkaan baasu jecha. Kana inni 13ffaadha finne umaan hafne. النمام ينفع من السموم سيما العقرب. Wanni kuni dawaa qeejjabbuu faara jawweeti, waan kudhaa qabu kan nama ciniinte. Ooyiruu dalagu jirraa mimma magaalaan jiraa hoo jaabar inni duuba warri qeejjabbuun jawwee wanni adda addaa ciniinte, saakayyoo warri magaalaa fiiguchillee fiigee bakka manaa kamaana geessa. Amarri warra mataan isaanii kana dhugee jiraan, nuti warri wallaanaa jiru warganta ooyiruu dalagaa jiru kan biyya teenyaa san gartee. Kanuma kunis nu wallaanamu san jalaan oolee jechu warra laal tiinii afaanii akkasitti ooyiruun isaa tiinii afaanii, ooyiruun isaa hurruma afaanii, jawween asuma fiidu ka qeejjabbuun dachii tana guutuu kan dachii garagalchee akka gaaritti ilmaan ifiitii fi warra fi jiraachifachuudhaaf yaani gaarii dalaguuf itti jiru kana akkasi sadaqatee qaariyaa hunda darasaa baasee qaba. Ana wallaana jira. Kanaafuu dawaa qeejjabbuudhaati, keessumahu dawaa jawwee, waliigala dawaa qeejjabbuudhaa, hatta sunsillee nama ciniinu gosa gara isaa jedhanii jiru akkaan akka bira nama ciniinu gurguddaan dilasiin duuba gartee waan hudhaa qabu tana cufaaf dawaadha jechuudha. Kanniisan ilmiin isaanii dawaa hojii akka Chaayinaan baantuuti nama diddiraniiti dhukkuba meeqaanumaa namarraa tuutu jedhanii. Irraan baqatin dilas. Deemuma nyaadhu malee. Kana maal deemaan wajjin nama gartee jawween ciniinte, kakee jabbuun ciniinte, cafaqaniituma deemaan wajjin usanii maal godhan, haala akkamitti godhaniifi kuni ni dibanii, gubbaa tanaanis ni obaasaniis jechuudha. Ni dibanii gubbaanis bakka isii ciniinte san gamaa gamana hidhaniituma faadha akka ani hadhaan keessa yaane tunis la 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 tooftaatti nama wallaanee hidhaa nyag godhiitu eessa si ciniinte harma hidhaa fuudhiituma haadha nyag godhi akka ol hin deemne asiin la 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 gaafa dhiini bakka meeqaan horii eeguu kana qaama hidhaanidha jedhanii bara akima la ogummaa la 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 hidha akka dhiini gara yoo hin dhumne laga yoo waa jala kaan namni hidhamu summiinis akkasii gubbaa taanii dibanii itti isin wawwaasan. Kunoo kana daa'imaa wajjin. Eegaan inni 14ffaadha. النمام يذهب القمل طلاء ونطولا. Ammas wanni kun dawaa injireedhaati. Dawaa injireeti. Injiree beekaa garii namaa. Yoom takkaa rakkatee, yoom takkaa oh gabrummaa waan Oromoo gooteen maduramoo. Injireen fixxee, injijiin fixxee, mataan kun addeenya waan biraati. La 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 gabrummaa waan nama goone, ummata dachii bareedduu tana qabu, ummata akkanatti hayyuu, ummata akkanatti akkatti himan hin qabne kana addunyaan ormaa من أجمل أمم أفريقيا jawwalee qaba. Irra bareedaa ummata Afriiqiyaadhaati jedhan. Oromoo immoo if dhaaduu miti. Nu achitti warri seenaa namaa yoo if hin beeyne, ifi yoo wallaalte ka beeku kuma. Si galee akkanuma laale. Arra kunoo bulchaa taatee Oromoon, bulchaan Oromoo irraa taanaan arra dachiin cufti nagaa taate. Aalama keessa yoo deeme way odoo nuu dhufee jedhanii la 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 Oromoo laal. Hijaan madura kuttallee dhiifneetuma. La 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 la. Rasuul salaam jedhanii kan sodaan hin faane bakka inni dhufelleedha. Hoogganaa Oromoodhaati akka gartee gaa yaani waliigala waan biyya Itoophiyaa jedhamtu haa taatu malee Oromoodha la. Si galee jaalala duratti Oromoo maarreeyyo, Oromoo ibtoolu, Oromoo maarree laala, arra dachiin cufti nagaa taate, saniin ollaan cufti nagaa ta'ee haala kana الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Orma Rabbiin. Qarummaa kenneef Oromoon. Seenaa tanaa gaa kitaaba taarikaa meeqaatamirraa gabboofnee gartee akka gaariitti gaa yaani kuma barsiifnutti irra deemnee barsiisuu qabna. Ifaa beekani takkaadhaa amma dura gaafa gartee kijibtoonni hattoonni biyya teenya gabrummaa waan biraa gartee gaa nu godhessanis takkaadhaa hin dhufne Oromoon isin maariyyoo haa jaanii malee. Unsuriyyoota jee warri gartee asii nuti shanyii biraati ijoolleen biyya Arabaa faa dhaqee Oromoo kun Oromoo akkanaati. Hangam takka ana dubbi yaa sheekhana qaaluu indakum cunsuriya warra naan jee jiru wallahi. Amma biyya teenya galee warri dura Oromoo juu isaanimma. La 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 warra Oromoo juu. Rabbiin bilisoomsi warra jee beeyna nuti ammallee nama muslimaati guyyaa lamaffaa akkana jee. Oromoo tana Rabbi haa bilisoomsu jennaan. Maaliif waan itti jenne qabna gabrummaa waan naman goone hin qabdu biyyuma teenya bareedduu tanarratti waan uummanni Oromoo mudate walumaanuu ka beeku ni beeka. Kanaafuu maaliif rakkina adda addaa dhukkuba injiree namni gartee gaa waan jireenya dhabee akkatti gartee jiraatu wallaaleelaa akka horii qabattutti akka silmiin horii yaani gootutti injireen mataa namaa waan beekan goone arra alhamdulillah isa hunda rabbiin nurraa kuchiise. Kanaafuu wanni kuni dawaa injireedhaati. Alhamdulillah. Kashee Bakrii Sabaloo baanuu hedduu dubbate. Gabrichummaa uffattee if gonfitee rafinii jayna logaa adii huqqatullee tumanii nama billawa kaatillee deemu hangam takka hayyuun akkanaa kun uummata Oromoo kaasee arra Oromoon alhamdulillah gabrummaa san hunda eega rabbiitiif irraa buufte kana bar duuba alhamdulillah waa hedduu wal keessa seene duuba kanaafuu inni 15ffaadha saakayyoon maaliif dawaadha yoo jenne finne النمام يذهب العرق الكريه طلاء ونطولا. أماس ساخيون دواء هوركا أجاوا هوركا نمت أجاول خيسما ركوبتك التمثيل الغذائي يعني كركنا نياتاتي والقبطو خنا إبسا برا غونا لا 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 أسانو ما أجت ور هوركان بابا هندان قام هندان فجأة أجاوان برا هوچو هندا ترتر وان كان نمر راغو غويسو ني أرغاواسي أرغيسو أما أرغاوان براتين في التوفاوجا وان أمما تنغرد دوتي سرا هوچيسا ونو لا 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 maaliif ni dibaniisi irrattis buusan jaqaama yoo kanatti bishaan danfiftee bishaan san gartee dibdees sani guutaan irra buuftee irra nayxees nuxul jechuun akkana. Inni 16ffaadha. النمام يذهب أوجاع الرحم طلاء ونطولا واحتمالا وأن كنت قداميسات أو وي ركنا قداميسا يعني ميكاس كيس فركن أداتي لا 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 يذهب أوجاع الرحم ركبوان قداميسا خيسا نمرة خدشيسا مدان هدفو ركبني أدادا كيس تعرقمو ونو ساخيون سنيف دوارا كم قولني جلماي هجوران دنفسني ثم بشاني يو دنفسني بشان سن هجوران تقني جلا qaama saalaa keessa ol kaa'anii ta'aniini akka kana jechuu takkaa'uu dhalaan saafaa fa'aa godhattee keessa taa'uu dandeessa ni beeka. Saamiilli hangammatti numa jira barnoota ammayyaa hammaa hunda keessa dawaan jalaa godhatan akkasi jira. Kunoo dawaa gadaameessaati rakkina gartee kanaati jechuudha. Inni 17ffaadha fixee annamaamu ilaajul fuwaaqi sharban yaa nama hirqaan foon daaraa goote nama meeqaatam hep namni hirqaan foon irraa dhaabbachuu didde gaduma bahaatuma asii barbaree nyaatee hirqaanfatee bakka du'aatii nama geessiti waan oowwarraa dhufti qabbanarraa dhufti namni gartee hirqaan foon irra dhaabbachuu didde saahayyoo xiqqishuma danfisaa kuma shaayitti obaasa. Kunoo kana inni 18ffaadha annamaamu ilaajul hasa sharban namni gartee gaa cobxuu qabu yookiin dhagaan kalee keessa uffaa keessa jiru rakkicha kana qabda kajaniin ka fincaan isaa amma ammarraa ani bahaa oolan kan xiqqoo yaasu adda addaa jira fincaan irraan baanee jira dhagaan hundi garaa cufee karaa cufee sanii achitti gartee amlaa yaani bishaan akka soogiddaa walitti qabamee. Rakkina meeqa nama meeqaatamitti rakkina fincaaniitti fidaa jiru. Kunoo saafayyoo atti haa dhuguu ganamuu yoo burcuqquma xiqqishee takka siinii takka yoo fallaana bunaa xiqqishee tokkoon dhugee kafa kunoo ni gayaaf. Inni 19ffaadhaaf inni asirratti hin dhaaba. النمام علاج طغيان الدم وهيجانه بل للدم المرتفع. Wanni kuni dawaa dhiiga gartee wasanaa bahee dhiiga namaa ka gartee gaa dhiiga danfee ol jiru ka dhiiga ol ka'aadhaati jecha. Gannamaa sirreessaa arraa miti bara meeqaan duratti kunoo akkanuma jira laa. Kana hatta biyya Awurooppaa tana keessatti hangam takka kitaabni laalaati kaa faranjii jee yookiin Awurooppaa jee maraate biyyuma tana afaan dhufini biyyuma guddate tanan dhufini dhageessee dhukkuba meeqaatam afaan wallaalanii itti dhiisaniituma kanuma dawuma kennanii fi kennina baadhaan kiiloo kan nyaatu jira kamarree nyaatu jira kiiloo lama naa kennan laala umrii nyaadhu kajanii jira hangam takka barataan asii baratu kitaabban ummata islaamaa laala kan akkanatti irra dubbisaa jirru kun asee tana keessatti Kanaadaa mana barnootaa kana keessatti kitaabban gurguddaan ummata gartee gaa islaamaa asitti turgumamee asii nama barsiisan ammoo seenaa ummata saniin dubbatanii warruma isaanirraa dur deebisee turgumii godhe kana dubbatanii naan jedhan. Sii galee mee bal'iseetiin kitaabicha keessa jiru san godhee fidiin jeeni isinumaaf himuu jiraadha. Akeekkadhaa barnootuma yani beekumsa kana eessarraa jarri fudhate akka dhooriyaa seetan. Kunoo kanaafuu gartee wanni kuni saafayyoon akka kanatti qoricha babbareedaa kana dhukkubaa gurguddaa akka nama rifachiisu kanaaf dawaadha. Kana bira kutee ammaas wamaa adraaru nammaami wa kam miqdaaru sharbatihi dhiiroo maal nama fiddiisiinoo maal rakkina maal qabdi hangi dhuganiinoo hangamii laal gariin namaa keessa waan qabatu maaliyoodha giraamaan isin himaa jira yookiin fallaana xiqqishee hangana kanatti deemi sanuma giraama 3 giraama 4 kana jigalee laal namni garii keessan gallee waa maal rakkina maal qabdi yoo jenne laal akka isaan asiin dhukkuba kan dawaa nama godhanii kun kana yoo nagaa godhe kan balleessu sanii minu xiqqaa nama balleessine goona dawaa وهو يضر الرئة rakkina sombani dhibaa jedha maaltu tolcha duuba yaa diktoora maaltu waan kana akka waan goone godha watuslihuhu alkazbaratu maaltu tolcha jennaan shukaarumaa wajjin shukaar beektaa kabzaraa kasfura ramni jettiin kabzaraa guja shukaar shukaarumaa wajjin usiiti saakayyoo ta'e xiqqishuma shukaaritti ta'e wajjin dhuge waan takka illee naman gootu jecha laala firii isaa taatu baalilleen akkasuma firuma godhadhu firii yani shukaar kanuma gartee danfaan urgeeffattu san sanuma kana keessa godhi waliin dhugi. Washarbatu mithqaalun ja hammi isiin dhugan hangam takka jennaan hangam mithqaala tokko mithqaal jechuun waan arabni ittiin lakkaawwataadhaa turte yookiin gartee gaa biyya namaa hedduu keessatti waan jiru kuma diinaarri hangamma jiru diraamni hangammatti biichitti dalagatu jirtu kana hangam takka jennaan hanga giraama 5 takka yookaan maqaatu giraama 5 giraama 6 markinan qabu kunoo kana hangi dhuganiinis kophuu isaa qofa waliin dhuga jette giraamaanis himneemi gogaa malaan keessan godhi dhageesse giraama 5 wanni kana khalaas akka itti dhugu kana rakkinan qabu yoo isa dhabde immoo maaltu irraa bakka bu'aa yoo jedhan ni ciifti gaasaa hayyoon bakkayyuu wabadaluhu almarzanjuushu mardaquush jedhanii marzanjuush jedhanii ayoobaana jennee barane nuti Oromiyaa keessatti sii galee muka gartee urgaa'u akka shaayee akka naana dhuganii jira aalama keessa jira as nu bira guutuudha. Ol qabaa nu garsiisaa jettan jala kataba guyyaa kaan isin garsiifna afaan Ingilizii hundaan bakka iyyuu ka jiru sii galee nuti ayoobaana jennee baranne kanaafuu gartee mardaquush kunis akkuma isaa kanatti dawaadha jechuun waan akka naanaati innis gosuma naanaati. Kanaafuu barnoota keenya qaalii akkatti himan hin qabne kanaa kan warri beeku warri gartee gaa wanni kun qaalii jechuun beeku itti beeku kana arraafa sumarra dhaabna. Hamma guyyaa biraa nagaan barnoota meeqarra dhaabbannee jirra, rabbi san waa mijeessu. Kanaafuu hanga guyyaa biraa barnoota biraatiin itti deebinutti asumarra dhaabna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Yaa madda beekumsa miidiyaa hawaasaa, tajaajila sabaa, madda beekumsaa, barsiisaa seenaadha, seenaa sabasaa, barsiisaa seenaadha, seenaa sabasaa. Baganuu dhuftee hedduudha gammannee, si simanna ol kaanii gammannee, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda kee gadhaabne, si kunuunfanna hidda.